yaa barataa diinii abdii uummataa abdii hawaasaa abdii boruu jabaadhu ati hin laafinati jabaadhu ati hin laafinati. Fakkeenya dhalootaa barataa diinii fakkeenya dhalootaa yaa barataa diinii jabaadhu ati galanni keessa jaarrabirraa galatti keessa jaarrabirraa jabaadhaa isin. Anin jaaladha barataa diinii rabbii jaalate eenyutu jibba rabbii jaalate eenyutu jibba tanaaf jaalannaa nuti onnirraa tanaaf jaalannaa nuti onnirraa. Anin jaaladha barataa diinii rabbiitu ol fuudhe anin jaaladha barataa diinii rabbii ol fuudhe jabaadhaa isii yaa barataa diin islaam jabaadhaa isii yaa barataa diin islaam. Kottaa namuu rabbiin nu badhaase diinii islaamaa diin hunda caalu yoo isa karaate kan bareedu yoo isa qabate kan bareedu daandii nabiin keenya deeman sallallahu alaihi wasallam turree inni deeme kottaa namuu irraa maynu yoo turree isaa deemte karaa jannataati yoo turree isaa deemne karaa jannataati karaa sanis geessa daandii jannataati karaa sanis geessa daandii jannataati. Namuu kottaa maynu turree nabiyyi keenya namuu maynu kottaa turree nabiyyi keenya irraa yaanu karaa rabbii keenya irraa yaanu turree nabiyyi keenya isaan nuuf fiteetiin bareedaa kana karaa artii duniyaati kottaa irraa baraanna hindeessinu diin islaama yoo isa karaane qalbiin imaanaa guutamti yoo isa karaane rabbii waliin nu dhiyeessa yoo isa karaane kan gallu jannataatti yoo isa karaane kan gallu jannataatti. Diini islaamaa jaachuun badhaasa rabbiiti isaan nu badhaase nu jaalate ramaani kottaa itti hojjanna badhaasa rabbiiti filateen nuuf kaanne amantii islaamaa filateen nuuf kaanne amantii bareedu amantii hunda jaaltu kottaa irratti hojjanna seera isii guunne kottaa irratti hojjanna seera isii guunne karaa dabayyaanu niyaana karaa daandii islaamaa yaa amantii islaamaa amantii hunda jaaltu. Kottu obboleessa kiyyaa atis yaa obboleettii tiyyaa maal jedhii namaatiif jecha namaa qoosaa nama laalinii hanamni waan fedhe yaasiin jahu jecha namaatiif bootaan kanneen ati kottu baradhu diin islaamaa kottu baradhu diin islaamaa isaani toltii jiruun namaati isaani toltii jiruun namaati. Kottu baradhu kottu karayi isaani toltii jiruun namaati rabbiin nuuf kanne hadiisa quraanaa iddoo dogoggora keenya keessatti ilaalla hadiisa quraanaa daawwitiin muuminaa keessatti ilaalla iddoo dogoggora keenya achi keessatti ilaalla iddoo dogoggora keenya kottaa karaannu kottaa baraannu diinii islaamaati kottaa baraannu diinii islaamaa kottaa karaannu kottaa baraannu diinii islaamaati. Gaafiin nu eeggata guyyaa boruu isaanii mee isa fettaanii guutuu biriite isaanii jechuun nurraan olaantu kottaa irra karaane kottaa irra baraane irratti hojjanne sinqii dalaganne gallaa akhiiraatti. Akkana yoo hunne sheenaan nurraan baatu wallaala midhaamne rakkoon teenya guddoon wallaala beekee rakkoon teenya guddoon wallaala beekaanamu wallaala beekaanamu. Ati isarratti ilaalin waa hunda jetteeti ifi ilaalimeti rakkoo yoo dubbatamte namarratti hin koodin ifirra koodiiti ifirra fudhuume akka mataa keeteetti
iflaali atiisi bakka jirtu mee mizaan ilaali mee bakka jirtu ati if mizaani mee ati mizaana keessaatti bakka jirtu iflaali anin kunis nama barataanis nama hundi ilma nama baatii sagalii daalate hiriyaate laali hojii isin hojjettu hojii ilaali mee bakka hin taane ooltee bultaa bakka rabbiin hin jaalanne bakka siin hin maalle achi ooltee bultaa achi ooltee bultee dilii isa gangaalattee ifin balleessaa bultaa. Rabbiin si gaafata beekii guyyaa boru irraa gaafatamta tanaaf warraamoo hotaatti hojjanna ti rabbii baraanne hotaatti hojjanna ti rabbii baraanne hotaatti hojjanna ti rabbii baraanna. irraa gaafatamna guutuu biriteenya dardarummaa teessan eessa fixan jennu gaafata rabbiin keenya ijoollummaa teessaanu dardarummaa hooyi akkasuma wajjin umrii teessan guutu maalirra fixani jennu gaafata gaafin nu eeggata guyyatti qiyaama gaafin nu eeggata guyyatti qiyaama. يا علماء ديني علمائي يا علمائي تربين جالتي إسنين تلتي الدنيا قباني إسنين تلتي الدنيا قباني ورشاو مشي باسو حيوتا فيوتا ورشاو مشي باسو حيوتا فلاما شكني فلاما إسني أميشي رالوتا بروتيف بكا بفتنياتني غلطوما غلطوما شكرا غلطوما galatoma galatoma shukran galatoma zajan jannata bar rabbi sini hagudu taysan jannata fudosi korsuma ghisani rabbi sini hagudu jannata fudosi rabbi sini hagudu jannata fudosi isinu mantolti dunia gubani dukana yokhani hiniftu aduni aduni sini nifti akaifati bar isini base hawasa wallalara galato manja galanni khaisar rabbira galato manja galanni khaisar rabbira akar amalle jabada angalata kaisan ninipsayon tis yeronam futu hammuman danda'u matarra tuttuqe achin dabrani rasa gantada yeroon hin qabne bar hanqa guyyaa bira nagaa rabbi walid nu deebisu nagayaan naftuura hanqa nagayaani rabbi walid nu deebisu nagayaan naftuura galatoomaan jaa shukran galatooma galatoomaan jaa shukran galatooma.